Asyamar kafun alamana sanaman mati watin kabajam toto dokto tekenya sirek midar raudu amma kabanne sin lage sinna jal kabarra tanga fotam waran bil summar mo kutale dutin jifan nogal mesu beksem waran bil summar mo zoni kibati ubran sudon boro godina guji ba fi guji lita kasmas zoni jiddu gale sa shagar lita tin jifan nogal mesu bekseram kana ballinna ndallam odo brotin oromo ni biya britana ajrata waran oromo fi oromo aratti motum mabil tigna lafsame iri rabawun balale fatan lamine romo biya britana ajratan hirira mormi magala gudditti uk london ittibane rom kanas ballinna qabanneram abaun de gartoni fi misenson ni sakuma ko sadi ol oromo akutale garagaratti jalaay damo ipsen abaun gaba sadi enya commission ni mirgana mo ma to pa basa jel kabbi gari de jederam kanas ballinna ilallam TPLF bojam to tawarana kuma furi dibbala maf sadde gadi lakisu guyo ta duraga banne turun kenya ni ada tamam motum mani to pa mo de bi kenne bojam to tawarana miti jederam kanas ballinna kabanneram jam to ta order to ta kenya odu kenya kessa kunni ni samurasa anga tumurati ono lim tutan kanne ne kanne bro sin nage sina tutin kessa anga tumurati ni fa na taum waran bil summaro mo kutale duttin jifan nogal mesu beksem waran bil summaro mo zoni kibati ubran sodon boro godina guji ba fi guji lita kasma zoni jiddu gale sa shagar lita tin jifan nogal mesu bekseram dubbe ma wobo da tarbi akajane titar kan filol tumma zoni wan jiddu gala fi kibati fudatamel umnoti motum ma iduna jefa manerom wobon zoni jiddu gale sa godina shawa kibali ta ana amaya ganda jamo kura ke satti lola guya kale sa waran motum ma wajin gegge selol to tasimni charra soddo ma yawaje su diddemi shamade su dubbe ma wobo da tarbi manerom tarkan fi wobo kan ordo fu waran belsegina darga go tala ma je su manne jira to ta biddan guba jiraacho ni simameram gamratin godina shawa kibali ta ana to le magala ban tutti waran belsum ma romo tarkan fi fudate numno to motum ma iddu aje su fi made su dubbe ma wobo ipsanerom omne wobo magala titti tarkan fi fudate qawwe soddo ma kaboje simanerom ode sabrotin jimata darbe wobon ana to ke kutaye ganda de harsa bila bakka bila gudda jaramu ti tarkan fi waran motum ma ratti fudate lolto to sinicha kuda shanaje se kuda sadi made su imanerom odu mol kabaten dubbi ma wobo da tarbi akajane ti gorina guji ba ana gumi yeldal lo ganda bo ba jaramu bakka adda ili do jaramu ti wobo on tarkan fi fudate ram tarkan fi kanan kon ko data num noti motum ma ti fayyada man torba o jina la yota somu umno ni motum ma iduni sajje famu oda tarbi manerom waran bil summaru mo zoni kibati ibra soddo boro godina guji ba ana gumi yeldal lo ganda bo ba bakka adda ili do jaramu ti kon ko data warana motum ma mesha warana fi ate kon ko data riddemi sagalin gara bulbulitti malu du ferratti du kasa jal kababanum kana makaysa saati saditti konkolata turba barbade se warana motum mashan tamajje so imanerom dobbe ma warana bisumaro moda tarbi akajanetti hangamatte ambulansi turba oli refa amado hospitala nagelle borana kan sente yota u ammas kan ingura min heddon jiraacho merkane sanerom odumol fakkatu wobon zoni kibati ibran soddon boro godina guji ba ana gumi yeldallo ganda boba fi bulbul jiddutti guyu makana turti saati murasaati boda humna konkolata riddami to kongara bulbulitti dabarte ratti dukasa jajjaba banun bakka adda da ka sadde ka jiram tutti shani ola jese sagali ol madona dabu oda tarbi dabaluni manerom ittuma fufu wobon chamsa riddami to kobara kuma lama riddami lama orana motum ma kibali tashaggar ana tole magala bantu fin finnirra kilometra sagal tamarat targamtu werarun heddu mado fi ajje chana dabe qawwe soddoma ol boji an boji on injifanno gal mesu bekseram baun de gartoni fi misenson ni sakuma kudo sadi ol romia kutale garagaratti jalaida mo ipsem parti na dabli summaro mo horo maake satti de gartoni fi kondalon ni sakuma kudo sadi olto anno jala olu bekseram abaon erga na gang qapsa u barkuma la maf kudo sadde garabiyatti de be asid am misenso ta fi de o ganto ta isa cime etti fu fejre jederam nan no romia magala shashaman ni dabalate kutale romia brotti de gartoni parti siyasa kana kuma kudo sadi olto anno jala olu dubbi man parti cha bolam mi gamaccu imanerom komisini mirganamo ma ibsa chamsa kudo sagal barkuma la maf didami la mabasin hidano so shakamto ta manamurti tin yesin akaturan gochun namoni amanta sirna bulchin si akarra tikabana kabaduta sajerem komisini ci alam sen sota aba o kajel famota polisi addadda ke satti darat tergama yero dira fordo faturu rala tikam si janno parti cha fi misen sota mati namota damanitin yatanin bakka shakamton nitti damani argaman garagara tikaman argamun qamole dimila latu walin dubaccho ibsa sakanani kaseram halu makananis bitotte sakudani anga kuda sagal barkuma lama abdidami lama ti wajrale polisi magala burayu galanif sabbatati qaman argamun lamtota ittigafam tota qajelta polisi komishini polisi oromia fi bakka boota abbalanga wali gala oromia walin dubbachu qorachu ibse turem komishini chalu makoran no gesse kanati ni lamtoni manni murti wabi dan akka gaddi famam murte se kanin galmeni manna sane chufam murte se rambilisan gaddi famam kannen himannan kamurattin banamini fi abbana langa himanna rattin banne ta umir kan yesun kan galmen qoranno sane cufamem hata umale serana le do wangara garati darrafamun bati to kwanga wagala mati kannen irarat argaman jiraachu addabasu ipse turem
Kana male sidamto ni murad ni halaka bin sasirin tane fi rebicha adem sahida ke satira tira watamen kan nemmi da maqama dadda tib rakin nafayati sadle manaka jiran hubachu commission ichi form seram omise so gana abao kan tane fi kaje chapisi buraju tidar kan jiran obba mikael boran obba ken sayana doktor gadal jira obba dawit abdata obba lammi benya obba gada gabisa fa dubbisu commission ichi seturam Kabasa komisini mergana moma topa imma oganto ta aba omane da jiran lach sumba se jal kabbi gari akate dubbi man aba olammi gammacho imane garu misen sonni fi kondalo nisane kuma kulasa di ol hida maniru jaran. Dubbi ma yero fi kan aba obo lammi gammacho radio sagali amerika tv psaken nanin kabasa komisini chibase kakkaum sagari ta ust immo ta koracho kabu gutu ting koran ne gutu miti jacho nipsan. Oromo ni biyya Britaaniyaa jiraata waraana Oromoo fi Oromiyaa irratti mootummaa bilchiginnaa labsame hiriira ba'uun balaaleffatan lammiileen Oromoo biyya Britaaniyaa jiraatan hiriira mormii magaalaa guddittii UK Laandaan itti ba'aniiru. Mootummaan bilchiginnaa Operation Farra Riphee lolaa jedhee Oromoo fi Oromiyaa irratti waraana erge labsee baatii tokko darbeera. Waraanni ji'a tokkotti waraana bilisummaa Oromoo balleessuu qabata jedhuun Oromiyaa irratti labsame woboo balleessuu hin dandeenye. Inumaa humnootiin mootummaa woboo dadhaban dallansuun namoota nagaa ajjeesuu manneen jiraattotaa gubuu namoota nagaa hidhatti guuruu fi qabeenya uummataa saamutti jiru jedhamee uummataan irra deddeebiin himatamaa jira. Waraana Oromiyaa irratti labsame namoota nagaa fixaa fi dararaa jiru kana mormuun Oromoonni biyya Biriitaanaa jiran magaalaa Laandanitti hiriira mormii kan ba'an. Namoonni hiriira mormii ba'an kunneen hawaasni addunyaa gochaasuu kanneessaa mootummaan Itoophiyaa naannoo Oromiyaatti lammiilee nagaa irratti raawwataa jiru dhaabsuu qaba jedhan. Hiriira kanaan mootummaa Biriitaaniyaatti waan mootummaan bilchiginnaa Oromoo gochaa jiru himnee jirra. Oromoonni biyya alaa jiraatan uummata Oromoof sagalee ta'uu fi gama danda'ame maraan gargaaruu qabna jedhan hirmaattonni hiriira Laandan. Mootummaan bilchiginnaa gochaa gara jabeenyaa uummata Oromoo irratti raawwataa jiru saffisaan akka dhaabuu bachiisanii loltoonni Oromiyaan alaa dhufanii Oromiyaa goolaa jiranis saffisaan bahuu akka qaban ibsaniiru. Uummanni Oromoo tokkummaa isaa biyya keessaa fi alaa cimsee aggaammii akka sabaatti irratti aggaamame kana qolachuu akka qabus Oromoonni Biriitaaniyaa jiraatan yaamicha dhiyeessaniiru. Hidhamtoonni tibbana TPLF fi gadhiifaman baay'een maatii miseensota waraanaa yeroo waraanni bara darbe Tigraay gadhiisee bahe hidhaman malee boojamtoota waraanaa miti jedheen mootummaan Itoophiyaa. Ibsaarra mootummaan Firraa Alaabaaseen dhimmicha adda baasuu yaalii taasise jedheen humnoonni TPLF boojamtoota gadhiisna inni jedhan humnoota waraanaa boojaman miti jedheera. Garee shoror keessaan boojamtootaadha jedhamanii gadhiifaman baay'een isaanii raayyaan ittisa biyyaa yeroo Tigraay gadhiisee bahe miseensota maatii kanneen garee shoror keessaan ukkaanfamanii hafan ta'uun barameera jedha. Dabaluunis bakkeewwan biyyattii garaagaraarraa hojii fi jiraattota siivilii Tigraay turan ukkaamsuun kan tursiiseera jedha ibsi tajaajilli koominikeeshinii mootummaa federaalaa Dilbata Baase. Namoonni gadhiifaman jedhaman kunneen garuu haala kamiin akka dabarfaman ifaamete. Humnoonni TPLF boojamtoota waraanaati kan jedhan 4,000 ol akka gadhiisan kamisa caamsaa 19/2022 ture kan ibsan. Ta'us yeroo sanatti gama mootummaa waan jedhame homtuu hin turre. Kan nagaa barbaadu fakkaatee mul'achuuf carraaqeen taasisaa jiru keessaa tokko odeessa sobaa boojamtoota gadhiise jechuudha jechuun mootummaan TPLF balaaleffateera. Waraana kaaba Itoophiyaatti baatiiwwan 18 dura eegaleen humnoonni federaalaa humnoota TPLF waliin waraana biyyattii hube taasisaniiru. Ammatti lolli kun kan tasgabbaa'ee fakkaatullee xumura hin arganne. Dhimma mootummaan har'a jedhe irratti gama TPLF wanti dhagame jiraachuu baatus gaafa jimaataa caamsaa 20/2022 TPLF ibsa baaseen kanneen gadhiisuuf jedhu boojamtoota waraanaa ta'uu himuun isaanii yaadatama. Dabaluunis baay'een isaanii naannoo Tigraayiin ala kan qabamanii fi dhiyoo kan raayyaa ittisa biyyaa seenan ta'uu ibseera. Akkasumas sababa murtee yoo ibsus waadaa olis eegoon Obaasaanjoof seenneen hidhamtoota waraanaa 4,280 kun murteessoo himan. Guyyaa kamisaa televizyiiniin naannichaa TPLF jalatti bulu akka gabaasetti miseensonni waraanaa gadhiifamu jedhan faannoo diimaaf ni kennamu jedhee ture. Haa ta'u malee dubbimaan faannoo diimaa addunyaa waldaan faannoo diimaa addunyaa opereeshinii akkanaa keessaa qooda hin qabu jechuun himeera. Ibsi TPLF boojamtoota raayyaa ittisaa dhiifamaan nan gadhiisa jedhu kan dhagame lolli kaaba Itoophiyaatti tasgabbaa'ee ture hammaatu mala yaaddoon jedhu yeroo dhagaamaa jiruttidha. Mootummaan federaalaa ibsa baasee humnoonni TPLF bu'aa siyaasaa argachuuf jecha diraamaa ololaa dalagee jechuun himate. Kanneen hojiif Tigraay turan jedhee uffata waraanaa raayyaa ittisaa fi humnoota nageenyaa kaan uffisuun maqaa boojamtootaan hiriirse jedheera. Akka ibsa mootummaatti yeroo TPLF Amaaraa fi Affaar keessa ture namoota dirqiin qabee waan mirga namoomaa dhiibuu irratti raawwataa ture olola isaa boojamtoota jechuun hawaasa biyya keessaa fi idil-addunyaa waliin dha'uuf yaalaa jira jedheera. Olola sobaan qalbii hawaasa idil-addunyaa harkisuuf yaaliin taasifamu bakka hin qabu kan jedhe mootummaan humnoonni Tigraay boojamtoota gadhiisne jechuun ajandaa gochuuf yaalaa jiru jedhe. Ibsi mootummaa humnoonni TPLF waraanaaf qophaa'aa akka jiran dhiyoo ibsuu isaanii yeroon galaa qaban waraanatti dabarsuuf akka jiran taateen kun agarsiistuudha jedheera. Mootummaan federaalaa hidhattoota woboos qaama olola kanaati jechuun himate. Kanneen boojamtoota jedhaman keessa miseensonni woboo leenji'an ni jiru jedheera. Ergama isaatti raawwachiisuu fi karaa odeeffannoo ittiin argatu gochuuf socho'aa akka jiru gama mootummaan adda bahuu ibsi mootummaan himama.
akaibsati PLFitti kanneen gadhiise 10,000 ol keessaa 411 dubartoota. Kana dura qondaaloonni TPLF humna waraanaa badiin shakkan seera dura akka gaafatan himanii turan. Kanneen gadhiifaman kunneen gara caalutti giraa yaala qabamuu fi kanneen uumamaanis ta'ee lola irratti miidhama qaamaa qaban ta'uu himeera. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduun ammaaf qabanne kanneen turanii oduu birootiin hanga walitti deebinutti turtii gaariidha.